رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي أسماء الله الحسنى دي xumura irra geenye yoo Rabbiin keenya fedhe, Rabbiin nu qoodee asmaa'ullahi alhusnaa irraa maqoota hanga tokko laalaa ture. Maqaa lama Torontootti laallee, sadii Edmontonin laallee, har'aa kunis sadaffaadhaame. Har'a asis guyyaa sadaffaame, sadaffaa insha Allah asirratti xumurra jennee kajeella. Guyyaa har'a malee tokko yoo fedhe tokkumaan nu hafa. Maqaa Rabbii keenyaati hiikkaa beekuu nama feessa. Dila Quraana keessa qaraanu kana aayaanni hogga waa xiqqochi dabarre maquma Rabbiitu dhufa. Hoggu takka Gafuurur Rahiim, hoggu takka Shakuur, hoggu takka Razzaaq, hoggu takka maqoota kanaa jira. Maqoonni kuni manguddoota biratti dur ulfina qaba, kabajaa qaba. Namni hedduun haffazulleef naanneessa. Namni gariin isaa gartee waraqarratti kataban kana faa bitanii manatti fannisan. Magaalaa tanatu kakkatabee namatti gurgurata namni gariin. Nabiin alayhi salaatu wassalaam Rabbiin maqaa 99 qaba, namni maqaa san haffaze jannata seenaa jedhe. Qoma galfatullee waan tokko, ma'naa isaa beekanii itti dalagullee waan tokko, hifzuma kanarraa lakkaawama. Ittiin kadhatullee ittiin kadhatulleen akkuma san. Maqoota sanirraa hanga tokko haa jiruu teenya keessatti ajaa'iba. Dheengadda kalee Aljabbaar ka juulaal ka nama qalbiin cabte qalbii isaa qoyu, ka nama hamileen cabte hamilee isaa wayyeessu, ka nama gara goru dhabe akkatti godhu, ka nama akka dhabe akkatti godhu, ka nama gama dhabe gamatti godhu. Yaa jaabira alquluubi almunkasira, yaa ka qalbii cabte wal'aanu maqaa juu san laalle. Har'a immoo Alhaadii maqaa juu laalle. Alhaadii ka juu ka qajeelchu jechuudha. Beeke, haadiin kun qajeelloo haqatti nama qajeelchuu, qajeelloo diinitti nama qajeelchuu, qajeelloo kararra nama kaa'u, qajeelloo jiruu keessatti ati dhamaate hulaa si garsiisuu, hulaa sirraa cufamte sii banuu. Kun hundinuu qajeelloo kana lakkaawama. Keessa gasseennee laalla. Isin amma namni fuula kiyya dura jirtan kun nama kumaan lakkaawamtan. Nama hedduutu darsii tana hordofa. Isin mal isin isin irratti dabalamee jechuudha. Isintu ijaan hin agarre malee nama hedduu irraa bu'aa buufata yeroo ammaan isin wajji haasa'u kanatti. Ani waan kana dubbisee natti tolee, qalbiin tiyyallee jaalattee namaa qooduu barbaade. Namni narra jabaadha yoo maqaa kana irra kabajee ittillee fayyadatu akka jiru waan hin beeku. Nabi sallallahu alaihi wasallam ballighuu anni walau aaya farubba muballaghin aw'aa min saami'in. Aayata tokkolleetu waan narraa dhageessan uf biratti hin hambisinaa, share godhaa jedhe. Share godhaa amma jantanaa beeku. Share godhi, share naa godhi tajan sun silaa wanni share godhan bar asitti hafteef. Aayata tokkollee too waan narraa dhageessan kana dabarsaa jedhe. Maaliif? Farubba muballaghi, hedduudha namni dhaamsi isa gahe namticha dhaamsa fiderra katti hojjetu jechuudha. Kana jedhanii beeku. Namtichi dhaamsa fiderra ka dhaamsi itti dhufe sun irra itti dalaguutu malaa jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf ilmiin Islaamaa namoota muraasa biratti hidhamtee nama muraasa biratti hafuu hin qabdu. Raabsamuu qabdi. Deemuu qabdi. Jireenyi ilmiidhaa, ruuhin isiidhaa raabsuu. Ciifnan duute ilmiin. Waan raabsuun kun jiruun ilmiin umrii dheeratti, barakaa qabdi. Nama bira geesselleef barakaadha. Namticha biraa baatefis barakaadha. Ilmiin si biratti hidhamnaan atilleen fashalte. Atillee barakaa dhabde jechuudha. Ilmi jechuun waan namni muraasni itti hojjetu, waan ummata bal'aa dhufe. Yoo wal gargaarree ittiin hojjenne, namni dhuunfaan qofti wanni inni fidu hin jiru. Masii galee maqaa Rabbii Haadii kana laal, qajeelchaa jennaan. Mee akkamin nama qajeelchaa, maalitti nama qajeelchaa, hogguma gasseenne laal. Hal akalakta al-hiyara, dhama'iinsi maraammartoon yaadaa takkaa qalbii teesse nyaatte? Gisee garii maraammartoo si bu'aa beek, gara deemtu wallaaltee, halkanii guyyaa wallaalee ijaa namni gisee garii beek, halkanii guyyaan beeku, waan keessa jiru hin beeku, nyaanni natti hin tolu, dhugaatiin natti hin tolu. Amma sii galee takkaa maraammartoon akkanaa si mudatte? Hal tashcuru anna caqlaka acjazu min an yuhaddida laka sawaaba min alkhaxa? Miira kee keessatti laaltee hubattee, aqliin tantee dadhabduu akka taate, karaa sirrii ta'ee fi karaa sirrii hin ta'in adda sii baasuu aqliin tee dadhabduu akka taate laaltee, kana karaa ni qabadhu siin jechuu, kuni bareedaami jettee adda baasuu aqliin akka hin dandeenye dubbii kana qaceellotti hubattee jirta moo akkam? Hal curidat calayka waziifataan, hujiin lama takkaa sirra dhuftee, laa tadrii ayyuhumaa ansabu laka, hujii lamaan tanarraa tamtu na fakkaata, tamin filadha jettee takkaa dhamaatee ni jirta? Hujii lamaa bakka takkaa, bakka lamaa, bakka yeroo takka si yaaman, hujii tanarraa dhiiroo tamturra naa caala, tamturra naa gaari, tamin filadha jettee takkaa jidduu lafatti rakkaattee ni jirtaa, dhamaatee? Hal tazaahamat fi caqlika, takkaa qalbii teetirratti, aqlii teetirratti wal rakkisee ni jira mumayyizaatu fatateyn, dubra lama keessaa takka tamin filadhaan? Dargaggeessa ba'an amma kun beek, isinillee bira kuttan amma moo gaafa san isin mudatuun ni mala. Gaafa san dubri lama sin dhufee, dhiiroo tamii abbaa kiyyaatiin keessaa filadhaa, masi galee hundi wayyaa si ta'e, tamin filadhaan hirriiba si yaachisee takka beeka? Rabbi namaa filu malee hin taatu. Beeka kamin filadhaan, laa tadrii ayyuhumaa ansabu laka, laa tadrii ayyuhumaa tatazawwaj, dubra lamaan kanarraa kamiin fuudha jettee takkaa sirratti wal qabdee dubbiin tamiin filadhaa? Hal tacibta min darbi dayaa, karaa ergaramaa, bu'ii cehii karaa ergaramaa takkaa mudatte? Karaa imalti ati deemtu tun imala araraafamaa jechuun imala ergaramaa lifaatii malee bu'aan isiidhaa sitti mul'anne, ergaramte karaa kana keessatti. وتريد أن يمن الله عليك، خهوت أكا ربي سكجلت بأن يدلك إلى طريق النور والهداية، يا ربي خرا قجلرنا خاي، خرا سودان تخيس جرترنا خاي جتة، waan akkanatti itti rakkatte ni qabdaa jiruuti keessatti? Ganallee wanni akkanaa namni mudate jettee wanni yaaddu ni jira? Izan gaayoo wanni akkanaa si mudatee jiraate, muhayya'un, ati muhayya'un, qophaawaadha, libidaayati cahdin jadiidin maca ismillaahi ilhaadii, maqaa Rabbii Haadii kaju'u kana, maqaa kana wajjiin walii galtee haarawa farramuu si feessan, mallatteessuu jechuudha. Yoo rakkoon akkanaa si mudattee jiraatte, amrii takkarra, amrii lamarraa ta walii filattu wallaalte, hujii lama si mudattee ta filattu walii wallaalte, karaa kamtu sirrii, kamtu haqa jettee karaa deemtu wallaalte, amriin sirra wal qabde, yoo yaadni akkanaa maraammartoo akkanaa keessa jiraatte, dawaan kee, furmaanni, irbuu haarawa, waliigaltee haarawa, koottu maqaa Rabbii kana Alhaadii kaju gamana koottu, maqaa kana barii, waliigalte ahdii haarawa, irbuu haarawa maqaa kana jala seeni. Hogga san furmaata argatta. Kanama rakkate kararra kaawu, kanama amrii irratti wal fakkaatte filu, kanama kararraa qaare kara deebisu, kanama dhama'e aqlii itti godhu Allahatu. Maqaan isaa Alhaadii jedha. Gamana koottu, caayaa kana jala hulaan asiini, hulaan bahimaa tana, karaan furmaataa kana, gamana koottu. أنت تحتاج أن تتعرف إلى هذا الاسم العظيم. أتي أما ونسي فيسسو مقا خنا وجه والبري مقا ربي الهادي خجو خنا بري أن تسترشد الهادي سبحانه ربي قجيلچا تيتنر قجيلو بربادو قبد ليوقف في نفسك جيوش الحيرة دولة أما إنسا دولة مرامرتوها قلبي خيتتي دولة خنا خيسا أكسباسو خطو مقا ربي الهادي خجو ويهديك إلى الصراط المستقيم أكا خرا سر رسخاو نتي أما ركو أمانتين كم نبيتا لم ينتي يفما بفاول قوتي مالي ركو أمانتين كم جتشور ركو أمانتين خيسا تماد غرامين غرا أولين غرا وغدين غرا وان جتين كم الله توك جتي أمان أنا وكلام نبي محمد إرجما ربي توتي أمان مسي قال du'eetiin ka'ee fuula rabbii dhaabbadha arkaan islaamaa shan arkaan imaanaa jaha masii galee du'eetiin fuula rabbii kiyyaa dhaabbadhatti amanee haga danda'e kufee ka'ee waan kana godha nama rakkoo amantii qabuutu jira beekii duniyaa tana gubbaa maaliin filadhaa ka walii wallaale ka karaa kanaan argatiin hogga fedhe kana lafaa buusee kana darba hogga kana fedhe kana buusee kana darba yoo kanarraa milkaa'uu baate yoo mataskaana kanarraa milkaa'uu baate taabota ganda kana jirurra taabota birootti jirjiira dullattiin takka masgiida keenya baaburrahmaa bira jirti dachii irraa binne yaa rabbi masgiida kana narraa kaasi jetteen gabreeliin deemte gabreeliin kun eessani beektaa masgiid bilaal guggubaa ol ka jiruutu gabreel jedhanii namni dirqama beeku ni jiraas achi kana deemte yaa gabreel mana kana narraa kaasi manni masgiidni kana kun karaa makiinati manni siyaasi masgiidatti as deebi booda ufala goonee irraa binneetuma maqaa namaatiin binnee oduu masgiida jennee nu gurgurtuu beek maqaa namaatiin binnee masgiidaaf namtichi jijjiire waqfii masgiidaati amma didee masgiidni keenya duraan qorqorroo qorqorroon diigamte fooqin jaaramte wanni diigamu dhabame gabree kanatti aartee ziyaaraa maaramiin deebifte maal abbaa keetii naa gootaati kana kaasuu dadhabde jettee maaramiin deebifte shuuf amma dhama'iinsa guddaa beeke amma ganduma keenya beeke amma walleegaa maaram sanis irraa jijjiirtus hin beekne shuuf nuti dhama'iinsa amantiin qabnu yoo beekaa dachii ofiin gara garachiisan malee dhama'iinsa amantiin qabnu Allah tokko jette aman namoota rabbumaa wallaalee karaa dhama'ee gara goru wallaalee immoo hogga ciise halkan akka karaa sirrii ta'e karaa amma isarra wal fakkaate kanarraa karaa sirrii akka qabatu ha barbaadu kasan kadhatuutu tuulaadhatu maraammartoota na keessa ka jiru rabbiitu si qajeelcha ilaa siraatin mustaqiim koottu gama rabbii الهداية أصلها اللغوي يدل على الميل هداية جتون أكل لغة عربت وأن تقرأ تقوت مقول وكأن الهداية ميل من الخطأ إلى الصواب دغغر الرقم حقادفون وعن الدلالة إلى الرشد جلنا الرقم كجلو دفون وعن التيه تيه جتون أما إنسراري خيستنا من أما يقرد ولا له قوم موسى قفا قام بيا إسرائيل ديمتو جدو لفتنا تيه جنين يتيهون في الأرض nama ganama bahee garatti deemu beekne galgala odonaan na'u bakka irraa bahee deemu jedhanii nuu himan gaafa ijoollee irraa haase. Nama akkana dhama'ee jira duniyaa tana keessa garuu garuu wallaale. Masii galee jallina sanirraa gara dhugaadhaa dhufuunis qaceelloo jaama. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yahdiika si qajeelche. Fayaxrifu masaaraka karaa kee si qajeelche jallina irraa gama qaceelloo jechuudha. Kararra si kaaya. Karaa booddii isaa jalloorraa si maysee karaa sirriirra si kaaya. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. وعن الغواية غواية إلى الطريق الأقوم خراج لنا الرجال خرا سري تهي وكما أنه يهديك أكما سكجيتو فكذلك يهدي إليك كما خيتي سكجيتو وان بواسيكم أتمو خرر سكجيتو وان فايداك أبو مو ست كجيتو ما قد ست بسي سكجيتو أتم بيتو وان بواسيكم ست كجيتو رحمن ساب الله قبرك سا ضعيفة خنا أكن جروت نرى تجراتو قول oduu gabaabduu takkaan jira asar jedhaniini darajaa hadiisa illee geessu Ammoo ni bareeddi. Inna alladhii beeyni wanni jidduu tiyyaa fi jidduu ilmaan Aadam gabroota kiyya jiru kun wama nama ajaa'ibsiisuu jecha Rabbiin. Rabbiin jaamee. Wanni naa fi ilmaan Aadam kana jidduu jiru waanuma ajaa'ibaati. Ani isaanin uumaa, isaan ammoo ka biroo gabbaranii, ka uume ana, ka isaanuu tolche ana, isaan ka biroo gabbaran. La dubbiin akkatti faallaa laal. Ka rizqii isaanii kennu ana, ka isaan galatoonfatan ammoo ka birooti. Abbaan qabee waan ati qabdu kana ni'imaa godhii ati qabdu fayyaa fi jiruu tee tanarraa kaasee abbaan eenyu ka sii kenne eenyu? Allah. Ammoo namni galatoonfamu ka birooti jedhu. Masii galee kheyrii ilayhim naazilun, kheyriin tiyya, godhiin kiyya, rahmanni kiyya gama isaanii gad bu'a jedhe. Isaan biraa immoo sharriitu natti ol bayaa jedhe. Masii galee ani isaanii araaramee isaan gargaaree gama isaanii jaalatama, isaan ammoo dogoggora dalaganii na biratti akka jibbaman dalaganii jedhe. Ajaa'ibuma ajaa'ibame, ajaa'iba kanaati jedhe. Masii galee akkana nama qajeelcha. Waan faayidaa sii qabullee sitti qajeelcha. Waan bu'aa sii qabu itti si qajeelcha. Kararra si kaa'e. Tokko tokkoon keessan gaafa dura manaa baatan maaltu isin baase yoo jedhan, amma mudannoo himuu ni beeytanii, eenyu isin baase, maal laallattanii baatan, maaliif baatan, maal abbaa keessanii barbaada baatan yoo jedhan maal jettan bee? Akkanuma dhadhawame dhadhaweetuma ka manaa kaasee jira nama kana keessattu. Hattaa ganda isaanillee nam tokko ka deeme hin jiru. Dhadhaweetuma kaase yoo fedhe. Masii galee karuma wama isaa qaddare sanirra oofee, hamtuu Rabbiin keenya waa hamtuu namatti hin dalagu, bakka kanaan isa gahe. Fayuusilu al-ashiyaa allatii bihaa qiwaamu hayaatika ilayk. Rabbiin gama keetitti fida. Waan jiruun tantee ittiin dhaabbattu, waan jiruu tantee tolchu gama kee fida. Hin beektu ati. Ati hin beektu. Akka nama ofii argate, akka nama muuxannoo ofiitiin argate, akka nama beekumsaan argate, akkas si fakkaata. Rabbiin sitti qajeelcha, ati hin beektu, sitti qajeelcha. Yuusilu lma'a ila al-ardi allatii taqxunuhaa, dachii ati biyya ati qubattu rooba. Roobni rizqii moo rizqii miti? Rizqii. Roobee biyya tana dachiin magartee quufee namni gabbayee roobee waliin jibbiin jedha. Warra ooyiruu fa'a akkas jedha, warra jimaa kana. Gizee bonaa tana namni wal eeggataa, wal jalaa badaa, ooyiruutti illee nama eegu. Hin beektu jamaan ati laga keessan san. Mucaan kun laga gaaliitiitii dhufe. Namni gizee bonaa ooyiruu keessa na naanna'u. Le'annoo jimaan bakka biroo hin jiru, bakka mayiraa tana deddeema namni. Yoo ooyiruu keessa arge, aboo mee waa nuu kutii jedha, namni akka itti diduu hin qabdu. Ooyiruurraa fagaata. Hogga roobni gaw godhee lafa gad bu'e, ee roobee waliin jibbiin jedhu boroorra dhaabbatee, le'annoo jimaan badee roobnan itti. Itti roobnan hundisaa amma boo firaa walirraa nyaata, firaa walirraa qamaa jedhanii nu gosa. Namasii galee roobee waliin jibbin siin jaamee dachee ati jirtu roobee citaan mayree horiin aananiin deebi'ee namni facaafatee asheeta nyaatee eenyu rizqii tana sitti fide. Bakkuma ati jirtutti odoo ati hin baqatiin, odoo ati hin godaanin, umrii teenya akkasin nuu roobaa ture. Guyya zamana tokkicha roobnee caameen dachii Rabbii lollee balaa buufnee dachii Rabbii waliin balleessine. ويوصل الغذاء إلى المكان الذي تعيش فيه، nyaata dhugaatii biyya ati qubattu fida Rabbiin. Magaalaa biyya ati qubattu wanni fedhu karaa gurguraatiin dhufee magaalaan quufa, waan xiqqoo qabduun bitatta. ويوصل الهواء إلى رئتيك، qilleensa bareedaa somba kan kee akka fudhatu godha Rabbiin. Mee jarrabi ati nama sombi kun rakkoo uummatee qilleensuma bareedaa kana dabarsuu dide. Tuulaatu jira kan mana haakimaa jiru amma. Asii galee qilleensa bareedaa kana akka sombi kee fudhatu godhi. وهو يهدي جميع خلقه، uumaa waan uume hunda ni qajeelcha. هدايات متعددة، qajeelloo adda addaa، بحسبهم، akkuma isaan fakkaatutti، وبحسب أحوالهم. Qajeelloon tuni, qajeelchinsi Rabbiin nama qajeelchu kun bifa takka qofaami, bifa adda addaa qabdi. Mee dhaggeeffadhu. فالأعمى، nama ija hin qabne، هدايته، qajeelloon Rabbi isa qajeelchu، أن يسير على الطريق Karaa irra deemu kanarraa akka hin jallanne aqlii kenneefii Rabbiin, akka namtichi kun uf eeggannaan karaa kanarra deemu Rabbiin isa godha. Namticha kana Rabbiin karaa qajeelche jechuudha. Akka nama ija qabutti bobba'ee gale ka amma keessan leenjisanii ulee kennanii fi saree kennanii fi deemu kanaami. Baadiyyaa gaara Rabbii keessa kan jiru, karaan makiinaa kan jiru, namni ija hin qabne bobba'ee gala, sheeka ooyiruu dhaqee qotee gala. Ani namticha tokko arge karaa biyya Hirnaa, Doobbaa jedhaniin, Hirna kana bira, magaalaa dhaqee bar Hirna horii bituuf. Miskiina, wallahi ija hin qabu namtichi. Bee galgala ogoo gale, Abdallaa moo maal jedhanii, "Abdallaa aboo, horii bittee?" "Ee, bite. Jibichi ammaaf xiqquma, hegeree ni qabaa," jee bar. Quutuura akkamitti ijaan arge akka jibichi hegeree qabu si ajaa'ibaa, beekee sheeka.